Ahbaabi al-kiraam, Musxafaa sallallahu aleyhi wa sallam wanni inni je'u, namnini fi guyyaa jum'ataadha ghassala dhiqate guyyaa jum'ataa, waghtasala ammas dhiqate, wabakkara bariifate ganamaan ka'e, wabtakara ammas ganama ka'uu kana keessatti odoo yeroon khuxbaadhaa hin gahin masgidatti deeme, walam yarkab kanifi waan yaabbataniin hin deemin, baajaajiin hin deemin, makiinaan hin deemin, wadanaa dhihaate, min al-imaami imaamatti dhihaate masgiida seenee, wastama'a dhageefate, walam yaligh kanifi hin haasawin, kanifi hin taphatin, kaana lahu isa kanaaf tahee jira ja'a, bikulli khuxwatin Cufa tarkaanfii inni manaa bahee tarkaanfate hundaahuu, khuxwatu tarkaanfii, amalu sana dalagaa akka nama amat takka guutuu dalageetti ja'a. Dalagaan amat takka dalagu sunuu ajru siyaamihaa akka nama amata takka guutuu soomana soomanaa tureetti. Wa qiyaamihaa akka nama amata guutuu leeylii dhaabbachaa turee ja'a Musxafaa sallallahu alayhi wasallam. Ibaadallah, anaafis atiifis gorsi arraa kun dhaamsa gaariidha tahe je'eettiin yaada. Guyyaa jum'ataadha, guyyaa boruu haa bariifannu, warra ajrii amataa arkatu kana Rabbi nu haa goodhu. Assalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatuh.